آدم طلع قبيل في النجاه تادسا بالرتي بالبلوف قدناه تادسا ندميرها قيوت لمجاه النفط جلا كاسي بالبلا تسته هاجي آدم تادسا سيه اتهاسه بابا يسي اتيم مرا ومنابيف إكتي هاجي آدم ويتأودو لغاه دافي أمنا ميشي مكينة أمبرغاه هاجي آدم فوده من هداتين غاه Poolisoota bira kaahee eegaa jedhee deeme amma yoomuu tanteeti mootummaan Haaji Adam beekatee mala baase as keessa jedheen poolisootaani mana fincaanii nageessa wayita dhaqee ol seenee mana fincaanii keessa Guuti kallattii hundaan sinaa galmeessa xalayaa ol baafatee kaayatee afaan keessa nyaatee liqimsu seenee alanfatee bulleessa waan dur bahee garaa keessa nyaatee gaddeeffate cuuman yoomuu tanteeti mootummaan Namtichi wayita dhufe jara dallanee xixe maal gootan jedheen jaarsa isa si'in harkaa lixe jennaan mana fincaanii deeme jetteetti himte sakattaatanii jennaani sakattaane jettee narrabsee deemaa qabaa jennaan qabuudhaa dhayte yeroo dhuftu xalayaa nyaachuu isaa agarte hunda nyaateen fixanne takkattiin harkattafte jara ofirraa dhorgaa tanas nyaatee fixate jara qabuudhaaf dhufte walqabnaan injifate ajaja waraanichaa erga argee hubate fiigee dhufe utaalee haajii morma qabate haajiin isa sol fuudhee qabee lafaan rukute ergasitti baay'attee nama hedduu marsite wayita kana shoggutiif toridaan lafa moote ta duraan haaji Adam isee deemuun hidhate jarri yoo kana argu silaa baay'ee rifate kanarra yoom dhaabbate jecha seenaa dubbate wanti garaa nu baate garatti nu deebite jedhee itti dhaadate waan fiddamee fidaa amma yoomuu tanteeti mootummaan akkana ta'uu qaba dhaloonni har'aa marru icciti irratti du'u haajii irraa barru kana walitti dhaammanne ammaaf bira haa tarru Gootota hedduu qabna hunda himneen xumurru ammaaf kaane imallee sawweena aggadaa tarru Jeneraalu Sembuneetiin dhadheeme ol haa barru silaa ijaan hin agarru seena jira barreeffaman yoomuu tanteeti mootummaan Ifaajee guddaa qabaa barummanni sawweena durirraa hagarratti galmeessaa jiran seena waan isaan hojjetaraan har'allee waliin beeyna Uhduuban deebi'inaa nu jajjabaadhaa jennaan isiniin boonaa jirra dirree qabsoo irra geennaan isin cinaa dhaabbanna waan qabnuun humna kennan tokko taanee galmaan geennaa qabsootennaa hagadhuma yoomuu tanteeti mootummaan warri jalqaba qaangee qabsoo tanaa qabsiise qawwee sumaalee fuudheen diina jilbeeffachiise biyyaaf qabsaa'uun takka yoom isaanii fachiise argatu nyaatee dhabuu beela bulee gachiise qabeenya maatii roorroof keessaa bahee gadhiise akkasiin qabsoo tana duratti harkaanfachiise biraa deemee nutti dhiise osoo aduu leenci kuma yoomuu tanteeti mootummaan wal jala aada leenci yoo sagalee dhagahu waaqoo guutuu ol kaanaan naftanyaa nurraa dhahuuf Jeneraalu Sembunee sawweenarraa qabsaa'uun Haaji Sagdaadii tarree raayituu irraa ka'uun wal gargaartee ol fuute ba'aa hagana ga'u seenaa ummata kanaa hunda himeen danda'u keessa maqaa dhayuuf haa baratuu dhaloon nama yoomuu tanteeti mootummaan Jeneraalu Sembunee dhalootumaan ganama nama biyyaaf abdatan hayyuu gameessa nama kana laalee naftanyaan kenne baalabbaatummaa Hojiitti seenee jennaan laalee argee gabrummaa biyya irratti hojjechuu garaan dadhabe amma ummata gabbarsiisuu naftanyaa dhadhaaf daa'iman yaaduu qabee qabsoof amma diduu farqoota gabrummaa yoomuu tanteeti mootummaan diina gabbaruu kana aaree garaan gubate ummanni isaa dirqiin daa'imaaf dhadhaa qabate biyyumasaa irratti naftanyaaf jilbeeffate Jeneraalu Sembunee loluudhaa murteeffate balabbaatota hundaa waameetti mari'ate gindiiritti walgeennaa yaada ofeettessate jedhee malmalli dhiiroo sabni keenya dhumate diinni osoo nuteennu biyya nurraa fudhate kenna jara faanshataa ilmaan jaraa barate
akkanaan itti fuunaan biyyinu harkaa baate haalalluu kaa jennaan jarri ammoo on sodaate jechi Huseen Bunee kun maraatumatti fakkaate akkamin nam tokkochi dawlaa dura dhaabbate haalalluu jedha jedhee jarri ajaa'ibsate inni biraa ol ka'ee salaamtaatti dhaammate jara achitti dhiisee deeme biraa tuffate galee walitti qabee sangoota gurgurate sangaa sagal gurguree qawwee sadiin bitate lama obboleeyyaniif takka ufee hidhate jarallee takkasaa goota wajjiin dhalate naftanyaa fitusseen mishigiitti qabate ajjeese agarsiise waan biyyi dur sodaate biyyi loluu eegalee sadinaa dhaabbate achi booda waraanni bakkundaa babal'ate lolli ittuu jabaate lammiin biyyaa saatiin falma yoomuu tanteeti mootummaan gara qabsootti seenee booda biyyi baay'annaan qawweedhaaf xiyyiiti meeshaan lolaa dhabamnaan jeneraal Huseen Bunee Ziyaad Barreetti dhannaan nu qabsaa'ota Oromooti jedhee itti ibsannaa meeshaa waraanaan qabnu nu gargaaraan ni jennaan isin gargaarra jedhanii yoo loltan maqaa kennan Oromummaa dhiiftanii Sumaalee abboo jennaan duraan jarri akkasiif meeshaa waraanaa kennan dursanumaan fudhataan akkuma tahan namnaan boodarra Huseen Bunee jecha kana ni falmaan nuti Oromoo folollaa Ziyaad Barreetti himan mootichi fudhachuu didee mormi seenee achumaan Ziyaad Barreetti wal falmaan achis dhaqee biyya orma yoomuu tanteeti mootummaan boodarra mootii wajjin falmeetti fufanii warri gargaarsaaf Huseen Bunee wajjin dhufanii mooticha arrabsitaa hin maraattee jedhaniin nutu itti hajamee waa isaan nutti hajamanii nuti kaayoodhaaf baane waan baaneef argannaan maaliif nu ficcisiifta jedhanii gurfannaani dhagaayii waan jedhanii raajii isaanii booda amma yoomuu tanteeti mootummaan jeedala ta'e umrii dheereffachuudha mannaa leenca ta'eetiin ade guyyaa tokkoof jiraannan naa wayyaa jedhaniin jecha seenaa dubbannaan ejjannoo cimsatanii irraa deebi'uu dinnaan halkan sa'atii 8 keessa itti erganii waraana lafa jalatti hidhanii mana hidhaa dukkana qabsoo jechuun akkana qabsaalleen akkanuma yoomuu tanteeti mootummaan booda achi baasanii ammallee gaafatanii hiriyyoonni kee kana tole jedhaan jedhaniin atis yoo tole jettee si badhaafnaa jedhaniin manaa fi konkolaataa mindaa umrii guutuutiin waan barbaadde si taana jedhanii baallamaniif jarri biyya fudhachuuf booda karaa kanaani hin sobamne isaanii falmii jabeessan achumaan yoomuu tanteeti mootummaan jeneraal Huseen Bunee jannoo jabeeffate jedheen ummanni Oromoo qabsoodhaaf nu ergate biyya haa gurgurannuuf nu ergannee rakkate akkasi kaadhiirti yookaan yoo manaa baate irratti du'uu hida yoo waan fedhellee taate irraa deebi'an jiru jarri argee hubate garaa irraa murate Ziyaad Barreelleen achumaan yoomuu tanteeti mootummaan mootiin namaa hin shaaramaa kan shaarame kan shuumama mootiin idmee hin shaaramne rabbisi mootiin alama yoomuu tanteeti mootummaan boodarra Ziyaad Barree murtii kenne achumaan ajjeefnullee nunni isan boruu baafatan guma gadhiisuu qabna jedhee murteesse murtiidhuma jeneraal Huseen Bunee gadhiisanii achuma wayita gadhiisu waamee Ziyaad Barree nufuma badhaasa